Kun Ardii Miidiyaa Neetwoorkii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nageenyi Rabbii bakka jirtan isin haa qaqqabu. Jalqaba irratti hangafoota oduu dursuudhaan oduu keenya karraaf qabanne isin biraan keenya nu wajjin tura. Guyyaa har'aa Birgeediin Alqasam kutaan waraanaa godaantonni mana hin qabne guyyaa baqattoota addunyaa Paaris Anaatooliyaa keessatti filannoon barbaachisoo 5 guyyoota itti aanan keessatti addunyaan arguuf teessim. Sochii diddaa Islaamaa Hamaas konkolaataan injineeringii OFK misaa'ila qajeelfama xiyyaa diimaa jedhuun kan xiyyeeffate naannoo Tal Zorbii irraa gara dhihaatti magaalaa Raafaa kibba Gaazaa keessatti argamu tamsaasee yeroo jalqabaaf Alqasam misaa'ila kana fayyadamuu agarsiisa. Mul'atni kun loltoota Qasam keessaa tokko bakka itti akeekame hordofee keeyyata Rabbii tokko qara'ee amma konkolaataa diinaa rukunnaa. Rabbiin dhukaasa qajeelchee miila keenya jabeessa. Ergasii misaa'ila sana gara konkolaataa injineeringii qaama konkolaataa ture. Kiliippiin isaa konkolaattota hidhannoo 3 fi loltoota hedduu agarsiisa. Karaa kaameraa 3 kiliippiin kun konkolaataan kallattiin rukutamee loltoonni baay'een cinaa akka jiran kan agarsiisu yoo ta'u, loltoonni hafan konkolaattota hafan cinaa turan dafanii konkolaataa xiyyeeffannoo argatan irraa baqatan. Sana booda ibiddi konkolaataa keessa jiru hamma ibiddi caasaa isaa guutuu barbadeessetti dabalaa dhufee yeroo buldeezorii biraa gara isaatti qajeelee osoo yaaliin harkisuu ta'ee mul'ata. Akkasumas kiliippiin kun humnoonni baraarsaa irratti xiyyeeffatanis agarsiisa. Sirna misaa'ilaa Raajuum jedhu waliin Birgeediin Alqasam Gaazaa erga onkolleessa 27 duula lafaa Israa'el eegaltee kaasee humnoota waraanaa dhuunfataa fi konkolaattota qooda lolaa adda addaa irratti raawwatan galmeessaa kan turan yoo ta'u, hojii waraanaa humnoota dhuunfataa irratti raawwatame ilaalchisee ibsi bal'aan hedduun bara keessa mul'ateera. Kiliippiiwwan godaantonni mana hin qabne guyyaa baqattoota addunyaa Paaris Anaatooliyaa keessatti mormii dhageessisuuf dunkaana fayyadaman. Guyyaa har'aa barreessaan Roojar Koheen hoogganaa biiroo Paaris The New York Times kan immigireeshinii fi dhimmoota biroo Awurooppaa keessatti uwwisa namoonni Faransaay akkuma Ameerikaa godaantotaaf diinummaa ta'aniiru. Pirezidaantiin Faransaay Imaanu'eel Maakiroon fi pirezidaantiin Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp akkas jedha waa'ee sana yaaddoo qaba. Koheen akka ibsanitti sochiin sabboonummaa mirga Faransaayitti saffisaan ka'aa dhufuu fi ilaalchi godaantotaaf qabu akka waan eenyummaa biyyattii irratti kallattiin balaa ta'etti wiirtuu isaa keessatti namoota Faransaay hedduu biratti miirri kana booda akka mana isaaniitti itti hin dhaga'amne guddachaa dhufeera. Ardii Miidiyaa Neetwoork jooyin telegiraamii keenyas taasisaa akkasumas toora taaktookii follow yuutuub chaanaalii Ardii Miidiyaa Neetwoork sabiskiraayib tolchaa akkasuma toora yuutuubii keenya sabiskiraayib tolchaa akkasumas toora telegiraamii keenya irratti kan maxxansine dubbisaa. Filannoon barbaachisoo 5 guyyoota itti aanan keessatti addunyaan arguuf teessim.
Guyyoota 18 keessatti ammoo addunyaan filannoo pirezidaantii fi paarlaamaa 5 kan Iraan irraa eegalee Ruwaandaatti xumuramu Mooritaaniyaa, Faransaayii fi Biriteen keessatti darbuun ni argiti. Wanti nama ajaa'ibu filannoowwan kana keessaa 2 filannoo dafanii ta'uu isaaniiti. Sababiin isaas Iraan kan dhufan pirezidaantii du'aan boqote Ibraahim Ra'iisii kan ji'a darbe balaa heelikoopteraan aanga'oota biroo waliin ajjeefameen yookaan du'an filachuuf bakka buusuuf kan taasifamudha. Faransaay yoo ilaalle filannoo paarlaamaa Awurooppaa irratti paartiin isaanii warra mirga fagoo irratti mo'amuun booda waamicha pirezidaantii Emaanu'eel Maakiroon gaafate hordofee kan dhufedha. Iraan balaa heelikoopteraa caamsaa 19 du'aan boqotu pirezidaantii Ibraahim Ra'iisii fi qondaaltota biroo ministeera dhimma alaa Husnii Amiir Abdullaahiyaan dabalatee galaafatamee booda hoogganaa olaanaa Iraan Alii Kaamiinii itti aanaa pirezidaantii jalqabaa du'aan boqote Mohammad Moktaar yeroodhaaf aangoo raawwachiisummaa akka fudhatu ramadaniiru. Filannoon guyyoota 50 keessatti mataa haaraa filachuuf kan gaggeeffamu yoo ta'e malee walgahii hooggantoota mootummaa, paarlaamaa fi qaamolee haqa hordofuun guyyaan filannoo kanaa gaggeessuuf adoolessa 28 kan murtaa'e yoo ta'u, kunis dhiifama waxabajjii 28 kan murtaa'e yoo ta'u, kunis akkaataa tarree dhuma mana maree eegdotaatiin raggaasifameen kaadhimamaa 6 ni dorgomu. Tarreen kun sochii koonsarvaatiivii irraa kaadhimamaa 5 kan hammate yoo ta'u, afyaa'ii paarlaamaa Mohammad Baqir Qalibaa fi barreessaa olaanaa mana maree nageenya biyyaalessaa olaanaa duraanii Sa'iid Jaliilii, ministeera biyya keessaa duraanii Mustafaa Mohammad itti gaafatamaa Endowment for Martyrs and Veterans Amiir Hossein Qazizadeh Hashimii fi kantiibaa of Teheraan Ali Reezaa Zakanii in addition to sochii haaromsa kanaaf kaadhimamaa tokko qofatu jira. Ministeera fayyaa duraanii Masoud Pezeshkiyan Iraan keessatti pirezidaantii Rippaabilikaa itti gaafatamaa aangoo raawwachiiftuu yoo ta'u, yeroo isaa waggaa 4 kan turu yoo ta'u, hoogganaan mootummaa fi imaammata isaa olaanaa keessatti kan dubbii dhumaa qabu garuu hundeessaan Rippaabilikaa Iraan Ayatollaahi Kaamiinii erga du'anii booda waggoota 35f aangoo irra kan turan hoogganaan olaanaan Alii Kaamiinii Mooritaaniyaa Eebila 20 pirezidaantiin Mooritaaniyaa filannoo pirezidaantii haaraa filachuuf adoolessa 29 akka gaggeeffamu kan beeksise yoo ta'u, kaadhimamaa keessaa tokkollee marsaa jalqabaa irratti sagalee caalmaa barbaachisu yoo hin mo'anne marsaa lammaffaa adoolessa 13
amanamtootaa fi mormitoota yoo ta'an, namoonni teekinookiraasii fi walaba ta'an ammoo dirree siyaasaa keessa hin jiran. Kaadhimamaa kana kan hoogganamu pirezidaantii aangoo gadhiisaa jiran Mohammad Ould Ghazouani yoo ta'u, isaanis marsaa lammaffaa fi kan barbaadan yoo ta'u, bara pirezidaantii duraanii Mohammad Ould Abdel Aziz hoogganaa olaanaa raayyaa ittisa biyyaa fi Daayireektara olaanaa nageenyaa biyyaalessaa turan. Akkasumas hooggantoota waraanaa beekamoo bara 2008 Siid Mohammad Ould Sheikh irratti geggeessan keessaa tokko ture. Bara 2005tti akka sirna siyaasaa Biriteen keessatti mootichi hoogganaa dhaaba teessoo baay'inaan qabuun ramadee mootummaa ijaaree pirezidaantummaa isaa kan fudhatu yoo ta'u, hoogganaan dhaaba bakka bu'oota baay'inaan lammaffaa qabu ofumaan hoogganaa mormitootaa. Paartiin kamiyyuu paarlaamaa keessatti sagalee caalmaa yoo hin arganne, paartiin tokko miseensota paarlaamaa isaa qofaan seera baasuu hin danda'u. Kana jechuun bakka bu'aan isaa paarlaamaa fannifamee taa'a jechuudha. Kan Ruwaandaa ilaallu immoo Ruwaandaan pirezidaantii fi paarlaamaa haaraa filachuuf Adoolessa 15 dhufuun filannoo pirezidaantii fi paarlaamaa ni geggeessiti. Filannoon kun guyyaa 3 keessatti kan geggeeffamu yoo ta'u, guyyaan filannoo duraa lammiilee Ruwaandaa biyya alaa jiraatanii fi sagalee kennuuf kan ramadamu yoo ta'u, guyyaa itti aanutti ammoo gosoota addaa jedhamuun beekaman kanneen bakka bu'oota dubartoota, dargaggootaa fi namoota bakka bu'an sagalee kennuudhaaf kan ramadamu ta'a. Fedhii addaa kan qaban. Filannoo pirezidaantummaa kun dorgommii karaa 3 kan pirezidaantii amma kaadhimamaa addaa sabboonummaa Ruwaandaa Pool Kaagameen durfamu kan agarsiisu yoo ta'u, morkataan isaanii ammoo itti gaafatamaa paartii magariisa Dimokiraatawaa Firaank Habinizaa fi kaadhimamaa walabaa Filiip Ba'imaanaa yoo ta'an, 6 kaadhimamaa biroo tarree filattootaa kaadhimamaa isaanii deeggaran dhiyeessuun haalduree guutuu dhabuu isaanii koomishiniin filannoo beeksiseera. Filannoo paarlaamaa ilaalchisee filattoonni bakka bu'oota 80 keessaa 53 filachuuf sagalee kan kennan yoo ta'u, teessoo 27 hafee garee addaatiif kan ramadamu yoo ta'u, bakka bu'oonni isaaniis kan filataman bakka bu'oota gareewwan kanneenii malee baay'inni filattootaa galmaa'aniin miti. Dubartoonni qooda guddaa teessoo gosa addaa teessoo 24 kan qaban yoo ta'u, teessoo 2 dargaggoota, teessoo 1 namoota fedhii addaa qabaniif qaba. Lakkoofsi kaadhimamaa 666 yoo ta'u, isaan keessaa 392 paartilee siyaasaa 6 bakka bu'uun 27 kaadhimamaa walabaa 200 dubartoota 34 bakka buutota dargaggootaa fi 13 kaadhimamaa fedhii addaa qaban. Lammiileen Ruwaandaa gara miiliyoona 9.5 ta'an filannoo kana irratti hirmaachuuf mirga kan qaban yoo ta'u, yeroo jalqabaaf sagalee kennaa jiran gara miiliyoona 2 dabalate. Maddii Aljaziiraadhaan
oduu ajaa'ibsiisaa waa'ee filannoo tibbana addunyaan gaggeessitu irratti ka qopheeffanne kanuma. Ardii miidiyaa neetwoorkii sabiskiraayib tolchaa maatii keenyatti makamaa akkasuma toora yuutuubii sabiskiraayib tolchaa maatii keenyatti makamaa akkasuma toora taaktookii ardii miidiyaa neetwoorkii follow gochuun maatii keenya ta'a. Galatoomaa.